Darban hooggansa waraanaarra akka hin turree fi hidhaa dhaabbii jala akka ture himu. Akka aadaa warri Habashaa qumsir jedhe sana mooraa qabsoo keessatti hidhaan dhaabbii narra ga'e ture. Abbaa warraa fi haadha warraa bultii waggaa 75 booda guyyaa tokko du'aan boqotan. Waan wal kabachiisu ulfina walii kennanii jaalala guddaa qabu. Kanaaf Waaqayyo wal faana isaan fudhatee jedhu. Sudaan keessatti fonqolchi mootummaa yaalamee fashaluu fi oduu gaggabaaboo keessatti ammoo Yamanitti Doonaald Tiraamp irratti murteen du'aa darbuu dhageessu. Nu waliin yeroo gaarii. Sudaan keessatti har'a fonqolchi mootummaa yaalamee fashalaa'uu miidiyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Sochii waraanaa cimaa magaalaa guddittii Kaartuum keessa tureen daandileen cufamanii akka turanis himameera. Yaalii fonqolcha kana kan raawwate humnoota pirezidantii duraanii Omar Albashiriif amanamoo ta'an raayyaa waraanaa biyyattii keessa jiran ta'uu mootummaan Sudaan himeera. Firaafooliin dhugaasaa dabaltee isinitti himti. Kibxata har'aa Sudaan keessatti namootni pirezidaantii duraanii aangoorraa kaafame Omar Albashir waliin hidhata qaban jedhaman yaalii fonqolchaa gaggeessuu isaanii miidiyaaleen biyyattii gabaasani. Ministeerri odeeffannoo biyyattii Hamza Balul ibsa miidiyaaleef kennaniin namootni gara duubaatti nu deebisuuf yaalan jiranis nuti gara duubaatti hin deebinu jechuun humnootni dukkanaa yaalii kana taasisan utuu hin milkaa'in to'annoo jala oolaniiru jedhani. Gabaasaaleen magaalaa guddoo Kaartuumii fi magaalaa dhiyeenya jirtu Omdurmaan keessaa bahan sochiin waraanaa cimaa jiraachuu fi riqichi laga Abbayyaas cufamuu akeeku. Dabalataan daandileen gara Kaartuumii fi buufataalee dooniitti geessanis cufamuun isaanii himameera. Miidiyaan AFP madda mootummaa wabeeffachuun akka gabaasetti kanneen taatee kana duuba jiran gamoo miidiyaa mootummaa to'achuuf yaalanis hin milkoofneefi. Viidiyoon marsaalee hawaasaa gubbaatti qoodaman ammoo konkolaattota waraanaa daandiiwwan gubbaa jiran mul'isa. Mootummaan Sudaan taatee kana to'achuufis tarkaanfiileen fudhatamaa jiraachuu ibseera. Akka Reuters gabaasetti dubbiin himaa waraanaa Mohaammed Alfeeki Suleemaan kanneen shakkaman irratti qorannoon hatattamaa ni eegalaa jedhaniiru. Waggaa 2 dura bulchaan biyyattii yeroo dheeraa Omar Albashir aangoorraa kaafamuu isaanii booda waliigaltee aangoo qoodiinsaan mootummaan waraana bakka bu'oota siivilii fi gareewwan mormaa turan keessaa bobba'ee hundaa'eera. Abbaa warraa fi haati warraa jaalalaaf kabajaan waggoota 75 bultiin waliin jiraataa turan guyyaa tokkotti boqotan. Abbaa warraa boqotanii sa'aatii 20 booda haati warraas ka boqotani. Duuti abbaa warraa fi haadha warraa kanaa maatiif ollaa rifaasisullee jaalala wayita lubbuun turan waliif qaban kan mul'isudha jedha gabaasi Habtaamuu Xibabuu itti aanu. Ani du'ee ati immoo ji'atti na dhaqqabda. Kophaa koo hin taa'u. Naaf gadditee kaatee na dhaqqabda. Haasaan kun kan obbo Giilloo Toleeraa fi aaddee Xuruu Bantii walitti himaa turanidha. Gaa'illi bara 1939 ijaarame jaalala, kabaja, walamantaa fi ilaaf ilaameedhaan utubame waggoota 75 booda torbee darbe goolabame. Abbaan warraa fi haati warraa godina Shawaa Lixaa aanaa Iluu Galaanitti jiraattota ganda Meettaa Kidaana Miratii turan obbo Giilloo fi aaddee Xuruun garaagartee sa'aa 20 gidduutti lubbuun isaanii godaante. Yeroo kana obbo Giilloon nama umurii waggaa 100, haati warraa isaanii aaddee Xuruu Bantii immoo nama umurii waggaa 90 turan. Ijoollee isaanii 8 keessaa inni quxisuun obbo Abarraa Giilloo waan qaammee 5 bara 2013 uumame ni dubbatu. Qaamni gaafsanii sana dhukkubsatan dhukkubni isaanii dhukkubuma onnee miti, dhukkuba ulfaataa ta'e dhukkuba akkasii dhukkuba jedhanii ibsatan miti. Inuma rafuu nyaatumaaf dhugaatii dhoowweetu maal taatan inni jedhamu immoo homaa jedhu malee lamaanummaa wal fakkaataa haaluma wal fakkaataadha. Egaa haaluma salphaa dhukkubsatanii hin fayyu jenneetuma eegne ture. Booda garuu gaheeraan koo jedhu ture. Haajariin akka jiru hankoo dhumeera jedhu ture. Haaluma kanaan hin fayyu jenneetuma eegnuuti egaa isaanoo yeruma waamama isaanii ta'etu sassaabaman. Obbo Giilloo Toleeraa fi haati warraa isaanii aaddee Xuruu Bantii namoota yaadaanis ta'e qaamaan walirraa fagaachuu hin barbaanne ta'uu ollaa fi ijoolleen isaanii himu. Haaluma kanaan abbaan warraa fi haati warraa qaammee 5 bara 2013 dhukkubsachuu eegalanii obbo Giilloon torbee darbe guyyaa roobii fulbaana 5 2014 galgala sa'aa 3:05 irratti boqotan. Wayita abbaan warraa boqotanitti haati warraa dadhabanii fi of wallaalanii turan. Aaddee Xuruu Bantii dadhabbii isaaniirraa isin bayyananne abbaa warraa isaanii obbo Giilloo Toleeraa hordofuun sa'aa 20 booda kamisa waaree booda sa'aa 12 irratti isaanis addunyaa kanarraa du'aan boqotan. Ilmi isaanii obbo Abarraa ni dubbatu. Maatii keessatti illee egaa amma nuyi akkuma ta'a jennee deemni egaa akkasaan walirraa hin hafnee deemna, baay'ee wal jaalatu. Akkasummoo walirraa ammuma kana ta'a jennee nuyyuu bakka itti hin eegamne baay'ee naasuu guddaadha kan inni nutti ta'e. Egaa durallee ammaaf amma waan wal biraallee badaan fagaatanii nama amma deddeebisee xinnoo ishii nama rakkisaa kan jiru yaaddoofne ture. Deemee gaggeessaan sana illee akkaataa walirra ta'utti immoo gaafatti immoo yaada isaanii isaanii ture. Waldhageettii kabaja hangafaa, naamusaa fi ilaaf ilaamee maatii isaaniirraa barachuu kan himan Obbo Abarraa Giilloo, sirni awwaalchaa abbaa fi haadha isaanii Jimaata darbe Fulbaana 7 wal faana gaggeeffamuu nutti himan. Firaa fi ollaa dhiyoo maatii kanaa kan ta'an Obbo Baqqalaa Cimdeessaan immoo duuti abbaa warraa fi haadha warraa kunneenii hawaasa keessa gadda uumuu himu. Miira hawaasaas akkana jechuun ibsaniiru. Sababni isaa jaalala guddaa kan qabanidha jedhan qonnaa dubbatanii. Waan wal kabajanii ulfina walii kennanii jaalala guddaa qabu. Kanaaf Waaqayyo wal faana isaan fudhatee jedhu. Raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan dhaggeeffataa jirtanii. Gidduutti immoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Gorsaan dhimmoota hawaasummaa ministeera muummee Abiyyi Ahmad Diyaaqoon Daani'el Kibrat waraana kaaba Itoophiyaa ilaalchisee yaadni kennan haasaa jibbinsa sabaati, waraana waliinii hammeessaa jechuun Ameerikaan balaaleffatte. Diyaaqoon Daani'el gama isaatiin haasaa isaanii dheekkamsa kaase kana keessatti jechi isaan jedhu fayyadaman kan ilaallatu garee shororkeessaa TPLF malee uummata Tigraay akka hin taane AFP'tti himaniiru. Filannoo Fulbaana 20 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaa naannoo Somaaleetti godhamu keessaa dabalataan paartiileen lama, Izeemaa fi Paartiin Bilisummaaf Walqixxummaa, of baasuu isaanii beeksisan. Adda Bilisummaa Biyyaalessaa Ogaadeen, ONLF, filannoo kana keessaa dursee of baasuu kan beeksise yoo ta'u, boordiin filannoo biyyaalessaa paartiileen kunneen filannoo keessaa of baasuun isaanii rakkoon inni fidu hin jiru jedhe. Jaarmiyaan mirga namoomaaf falmu Amnesty International Eertiraan hidhamtoota siyaasaa 21 waggaa 20 dura hiite achi buuteen isaanii hin beekamne akka gadhiistu gaafate. Fulbaana 2001 keessa mootummaan biyyattii miidiyaalee walabaa irratti oggura gochuun gaazexeessitoota 10 fi namoota siyaasaa ifatti pireezidaantii Isaayyaas Afwerqii qeeqan 11 nageenya biyyaalessaaf yaaddoodha jechuun erga hidhee booda, kanneen hidhaman gonkumaa himatni irratti hin banamne, eessa akka jiranis hin beekamu jedhe Amnesty International. Manni murtii hidhattoota Huutii Yemen pirezidantii duraanii US Doonaald Tiraampii fi ilma mootii Saawud Arabiyaa Mohammad bin Salmaan dabalatee namoota torba bakka isaan hin jirretti adabbii du'aa irratti murteesse. Namoota isaan waliin himataman sagal ammoo addabaabaayii magaalaa Sanaatti du'aan adabeera. Namoonni kunneen qondaala olaanaa Huutii ka turan Saalii Al-Samaadii fi qondaalota biroo ja'a ajjeesan jechuun himatamani. Odeessa itti aanuun, guyyaa kaleessaa waamicha mootummaa simatee Finfinnee kagalee ajajaan duraanii Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Gollicha Dheengee waggoota 3 darbaniif hidhaa dhaabbii keessa akka ture BBCtti hime. Waldhabdee ajajoota olaanoo Waraana Bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa waliin qabaachaa tureen haga yaaliin ajjeechaa irratti raawwatamuurra gahee akka ture dubbata. Finfinnee galuu guyyoota muraasa dura ture waahilli koo Zalaalam Taaddasa bilbilaan ka dubbise. Waraan Kibbaa hoogganaa kan ture ammaa miti, barri isaa tureera, fagoodha. Egaa inni kunin, inni bar dhiyoo kunin Goollichatti hoogganaa haa jedhamee karaa miidiyaa irra akka meeshaa propagaandaaf ololatti dhimma haa ba'amu malee, Goollichi waggaa 3 har'aa jechuun 2017 irraa kaasee zoonii Kibbaa, walumaa galatti zoonii Kibbaa keessatti wanti hojjetamu, wanti raawwatamu, hojiin rogu hundaa kan idila waliigala karaa jaalgoollichaatiin quba qabaatamee osoo hin oofamne, miidiyaa qof irratti jaalgoollichi hoogganaa keenya jedhanii suura kiyyaaf barreeffama gargaraa walitti maxxansanii editing systemiin miidiyaa fuul miidiyaa addunyaatiif waan adda addaa irratti kana fidanii malee, dugdi kiyya duubatti da'oo godhatanii waan adda addaa raawwatanii waan ta'eef, inni kunin eenyummaa koofis malu anaafis malu kan jedhu ture. Isuma kan waliin ammoo dhiibbaaleen adda addaa yeroo adda addaa zoonuu Kibbaa keessatti hangi even sadarkaa ajjeechaa, yaalii ajjeechaa narra ga'ee ture. Waldhabbiin guddaan nu gidduutti taa'ee adeemsi heeraa hin jiru. Principle irratti wal dhabne, seera irratti wal dhabne, naamusa irratti wal dhabne, akkanatti socho'uu hin qabnu, dhakki kun nun baasu. Qabsoof yoo ta'e daandii qabsoo isa dhugaaf qajeelaa irratti waliin masakamuu qabna. Akkaataa principle fi caasaa hooggansaa inni amma jirtullee sirrii miti, waa hedduutu fooyya'uu qaba. qaba. Tariif yoo kan hooggannaan jettan taate sirnatti uf deebisuudha. Uf sirreessuu, uf haaromsuu, sirnatti uf deebisuudha. If jedhu gaafii keessa kanan qabaachaa ture waggaa 3 kana. Waldhabbiin kun baay'atee sadarkaa doorsisaa fi wantoonni adda addaa sadarkaa na miidhuu fi even isolation keessa na galchanii akka aadaa warri Habashaa qumsir jedhe sana mooraa qabsoo keessatti hidhaan dhaabbii narra ga'e ture sadarkaa lubbuu kiyyaa sodaadhee gara. Eenyu mee ka si roorrisu, ka si sodaachisu eenyu? Inni na sodaachise qaamota istaafa zoonii kibbaa, qondaalota ol'aanoo zoonii. Kasi waliin hoogganaa turan, kasi waliin qabsaa turan jechuudha. Isaanuma. Gollichi waraana kan akka hoogganuuf gaafatamee ofumaan didee kan jedhuun dhagaye. Waan kun dhugaadha? Ofumaan jibbee inni jedhu waa tokko jibbitus jaalattus dhiibballee si jibbisiisuu danda'a. Dabni namni si godhullee si jibbisiisuu danda'a. Diddee jirtaa? Gaafatamtee jirta? Yoo adeemsi heerraa hin jirre, yoo adeemsi seerraa hin jirre, yoo ilaameen hin jirre, yoo murni tokko callaan yaadaaf fedhii ofii impose nama irratti godhee blindfold nama godhee gara fedhetti nama deemu ta'e ka garri ittiin nama deeman sun ammoo fuulduraaf garri fagoo nama hin geessu yoo ta'e obboleessan kee ni gorsisaa ittisiisaa yoo sin dhageenye san akkam gootere. Waraanni keessan jalqaba mootummaan yeroo waamicha godhee kaane galanii ture hidhannoo hiikkatanii yeroo sana qabsoo ilaalcha sanatti ni amanta ture moo qabsoo hidhannoo kanatti amanta ture ati jalqaba? Gaafii kun qabsoo karaa nagayaa addi bilisummaa Oromootu guutuma guutuutti qabsoo karaa nagaatti amanee gala. Hayyoonni Oromoo karaa nagaatti amananii galan. Inni kun goollichi karaa nagaatti amanaa inni kalee inni kunuyyuu tooftum kalee ittiin waraan biratti nejjiti biyya kan sana. Karaa nagaatti yoo amane yakka maal qaba? Karaa nagaa ka dhaabni itti amanetti amanuutu cubbu moo karaa nagaa ka dhaabii itti aman sun didanii bale buutuu qajeelaadha. Abaluu kaleessayyuu qabsoo karaa nagaatti amana. Tooftaadhaas dhaabii kutee nu keessatti hambisee fi jechoonni akkasii daddarbatamaa zoonii keessatti ture. Haa ta'uuti inni kun qabsoo karaa nagaatti yoo amanan rakkoo maal? Dhaabattu karaa nagaatti amana. Tarii akkati dhiistee hin galle gara uummataatti hin makamne dhiibbaan sirratti godhameera yeroo sana bosona. Ani guyyaa dhaabni addi bilisummaa Oromoo gara qabsoo karaa nagaa biyyatti galeeyyuu zoonii kibbaa keessatti hidhama dhaabbii ta'ee jira. Waggaa 3 guutuu hidhama dhaabbii ture. Miidiyaa irratti yeroo dubbattu dhaga'ee beeka. Akka hoogganaa waraana kibbaa taatetti yeroo sana akkamiin dubbachuu dandeesse? Ati yoo amma kan qabamtee dirqisiifamtee roorrifamtee ittiin dubbadhi siin jedhanii du'uu filatte moo dubbattee lubbuu kan kee bararuu filatte? Doorsifamee roorrifamee miidiyaa irree faana na dubbisiisu dirqisiisanii ani hidhama dhaabbii. Takkayyuu nagaan hin oolle takka sammuu nagaatiin hin jiraanne nama halkanii guddaa yoom du'aa boru du'aa iftaan du'u akkas gidduutti as ga'e. Kan uummanni beeka uummati naannoo beeka guyyaa rasaa kana dhukaasanii naadhanillee jira. Goollichi kana booda kallattiin qabsoo isaa maal ta'a? Maal goota kana booda? Wanti aan akka namaatti amma kana booda nan godhi jedhu waan jiru natti hin fakkaatu. Jechuun? Qabsoo kaleessa gooneerra hojjanneerra utubaan hadi dhiiban qaba hadi dhiisan qaba jedhee Oromoon amma nini akka namaatti akkuma uummanni Oromoo tokko jiraatutti jiraachuun barbaadaa jira. Sagalee gollicha dheengeetii kadhageessanii dabalataan kora waraanni bilisummaa Oromoo dhiyeenya magaalaa Gimbiitti godhadhe jedhee akka quba hin qabnee fi waliigaltee hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo finciltoota Tigraay waliin qabsaa'uuf tolfatan akka ittiin amannee fi sirrii hin taane gollicha dheengee BBCtti himeera. Himannaa gollicha dheengee kanarratti ajajaa itti aanaa waraana bilisummaa Oromoo fi ajajaa zoonii kibbaa Gammachuu Abbooyyeerraa deebii argachuuf yaaliin goone hin milkoofne. Haa ta'u malee waraanni bilisummaa Oromoo ibsa dhimmicha irratti kaleessa baaseen gollicha dheengee sababa rakkoo fayyaatiin hooggansarra akka hin turre ibse rakkoo fayyaa isa mudatetti dhimma bahuun mootummaan ololaaf itti fayyadamaa jira jedheera. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya galgala har'aa asuma irratti goolabama. Odeeffannoowwan dabalataaf marsariitii keenyaa fi fuula feesbuukii keenya akka daawwattan isin affeerra. Boor sagantaa wal fakkaataa walitti deebina. Har'aaf nagaan bulaa.